لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا كريم. درسين تيجتا هيكا قرآن خيست فرجا جرو الرا سورة الذاريات فرنا إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. أكن جاء رب العالمين سبحانه وتعالى. سورانتني سورة الذاريات جامتي يا ممتي إسين آية جهاتمي مكتي بوفمتي نبي خينيرتي عليه الصلاة والسلام. ربين كي سبحانه وتعالى سوراتنا خيستي أكما إسين مكة بوفمتتي ربين كي نغرتي واحد دوسي خيست دبتي قرصة أدى أدى يادتشيس أدى أدى akkasumatti warra toltuu dalageefillee deebitiin isaanii akka jannata tahee warri qaalii isaa didee deebitiin isaanii akka jahannam tahe rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa as keessatti ibse jechuudha dinniina isaa hundaahu. Wadhaariyaati dharwaa wadhaariyaati qilleensa bubbiftuu taateen kakadhee yaa rabbal caalamiinaan. ذروة بوبسنسا ربك يا سبحانه وتعالى واحد أومي الدنيا تنخيست هم نبشاني أومي قربي قلانا بحر كوني ونني باتين ديمنين انجرو ربي بحر خنا قويتها أمري أصو أتشيخي لفتن الرجيجي إلما ما خنا هنداه لفر بل. Akkasuma rabbiin keenya rooba samiidhaa yoo gallakkisees humna isaa rabbi tokkichaaf beeka. Nama meeqaa fuudhee bishaanuma kanaan balleeysa, bishaanuma namni jiraatu kanaan subhaanahu wa ta'aala. وجعلنا من الماء كل شيء حي يا رب العالمين. bishaanuma kanarraa waan jiraataa hundaahu akka isin jiraattu goonee bishaanuma kanaan jiraata yaa rabbiin. Bishaanuma kanarraa uumamaas. Duuba akkasumatti gaa humna qilleensaa jira. Akkuma humni bishaanii kun jirutti humnitii qilleensaa jira. Rabbiin ummata hedduu ka fixee warra Fir'oonaa faa bishaaniin isaan fixe. Qawmii Caad faa qilleensa kanaan isaan fixe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Uumaa isaa tanarraa Rabbiin ammas waan fedheen kakataa. Wadhaariyaati qilleensa bubbiftuu taateen kakadhee tabiyyee waa hundaa bubbiftu jechuudha. Kaaftee samitti dharwaa bubbisinsa kaatee biyyee fi dhukkee sana hunda kaatee lafa tana garagalchitu jechuudha. Falxaamilaati wiqraa ammallee duumeysa bishaan ba'attuu taateen kakadhee. Falxaamilaati duumeysa ba'attuu taateen kakadhee wiqraa tan gartee ulfina bishaanii ba'attee samii tana keessa deemtu. Duumessi samii kun hoggaa wali qabamee dhufe bishaan gurguddaa keessa rabbiin uuma. Bishaan kana ba'attee duumessi tun gararraatee gad dhihaattee lafa tana golgoleessitee. Itti walaqiftee itti mandiitee rooba kana duuba gad lakkisa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isirra. Saniin kakadhee ja'a Rabbiin subhaana. Falhaamilaati duumeysa ba'attuu taateen kakadhee, wiqran haala isiin gartee bishaan ba'attee jirtuun takkaahuu ulfaattee jirtuun. Faljaariyaati ammallee markaba deemtuu taateen kakadhe, yusran deeminsa ka deemtu laafintiidhaan. Markaba gurguddaa kana xannii hedduu jechuudha. Xannii jechuun toonii amma namni jiru kana kiiloo 1000 xannii jedhama. Duuba kana xannii miliyoona meeqa irra fe'anii, waan silaa gartee biyya takka gahaa hundaa irra fe'anii bishaan kana baharaa kana gubbaa deemti. Bishaan kana gubbaa deemuun isiidhaa laafintiidhaan. Ba'aa guddoo tana maaltu sossoosa? Bishaan kana silaa wanni tuni keessa gad seentee keessa limtee keessa kutti. Rabbiin bishaan kana akka ba'atu godhee dandeeytii isaatiin wanni tun ammas ilma namaa kana beeksisee sharaa faa gubba godhanii bubbeen faa dhiibaa dur deemti. Amma gaa silaa mootoora adda addaa irratti tolchanii, injina adda addaa irratti tolchanii, elektiriika adda addaa irratti tolchanii, kuni gaa libsuu jaa keessatti bahara kana gubbaa akka waan lafarra fiiduu daran bahara kana gubbaa ceeti jechuudha. Markabni gurguddaan kun jechuudha. Duuba jee Rabbiin subhaana, faljaariyaati markabaalee bishaan keessa deemtuun kakadhe, yusran haala isiin laaftu deemtuun. Rabbiin laaffisee fi amrii isiidhaa jechuudha. Deeminsa san laaffisee fi ba'aa tana laaffisee fi bahara kana laaffisee fi Rabbiin subhaana. Falmuqassimaati amraa ammallee malaayikaa ajaja Rabbii qoqqoodduu taateen kakadhe. Malaayikaan tun hedduu jira. Ta ajaja Rabbii qooddu. Jibriil wahyira godhame, ummata badii dide faa halaakurra godhame, ummata badii dalagu kan qaalii Rabbii dide halaaku faarra godhame. Akkasumatti gaa ammallee malaayikaan du'aa nama ruhee namaa tana guurutti gartee ajajame, ka qaalii Rabbii hin dinne jecha, ka ajajni Rabbii duraa hin baane, ka rooba buusuu irratti ajajamees, kan gartee garri afuufuu irratti ajajamee qabatee dhaabatus hunda gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala warra gartee ibaadaa isaa irratti ajajamee samii tana keessatti ibaadaa isaa godhus, warra malaayikaa, warra malaayikoota ammallee arshii Rabbii ba'attee teessuun illee hundi gaa ajaja isii fudhattee deemti jechuudha gaa. Akka Rabbiin keenya jeetti, laa ya'suuna Allaha maa amarahum wayaf'aluuna maa yu'maruuna je Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'aala. Malaayikaalee saniin kakadhe ta amrii hundaahu uumaalee tana keessa qoqqooddee, waan Rabbiin dalagaa jeen dalaydee, ajaja Rabbii fudhattee waa hirtu tana hundaan kakadhe jedha Rabbiin subhaana. Innamaa tuu'aduuna, wani Rabbiin irra kakate tana. Innamaa tuu'aduuna bar wanni isin baay'ilama godhamtan, la saadiqun dhugaadha aja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ee duutanii kaafamtaniin wanni addunyaa irra dalaydan guyyaa boruu isinirra galmeeyfamtee jirti. Isinii banamtee guyyaa boruu herrega isiidhaa godhamtanii, ka toltuu dalage gama jannataa jannataan galata galfamee, ka badii dalage gama bitaa goree gama gartee warra adaabaa deema jechu, gama jahannam deema jechu. Duutanii kaafamtaniin guyyaa boruu dhufaan wanni isin baay'ilama godhamtan hundinuu, wanni an baay'ilama isinii godhe, wanni Nabi Muhammad isinii ibse kun hundinuu dhugaadhaa dhufuuf taa'aa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kakate. Amma gaa Rabbiin keenya maal jechuun nuu ibse as keessatti? Inni waan fedheen kakataa, nuti isaan malee waan takkaan kakachuu hin qabnu. Ammallee Rabbiin keenya wanni kun baay'ilamni kun hin hafu, dhufuuf taa'aa jeeti isaaniif kakate Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, akka dhugoomsaniif, akka waa takka illee hin shakkineef, hin mamneef. Kuni gaa nama aqlii qabuuf. Waan gaariidha jechuudha. Yaadachiisa gaariidha jechuudha. Dinniina gaarii, dinniina gartee barbaachisaa ta'e. Namni dinniina akkanaa argate gorsa irraa fudhatee gama ibaadaa Rabbii fiiga jecha. Wa inna diina lawaaqic, ammallee guyyaan qiyaamaalleen lawaaqi'un argamaadha. Guyyaan galataa, guyyaan galata keessa galfamtan, guyyaan herrega keessa godhamtan lawaaqi'un argamaadha, irraa hafinsi hin jiru jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Guyyaan sawaaba keessa argattan yaa warra toltuu dalage, guyyaan cadaabaan galata galfamtan, qixaaxa hamaan galata galfamtan isin yaa warra qaalii kiyya dide, guyyaan sun dhufaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Eegasii ammaas Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala kakuu biraa kakate. Rabbiin subhaana waan fedheen kakata. Wassamaa'i jaa Rabbiin subhaana, samiidhaan kakadhee. Ammaas dhaatil hubuki, saahiba bareedinaa kataate, saahiba bareedinaa kataate. Samiin tuni gartee Rabbiin waa hedduun bareeche. Aduun tun guyyaa kana ibsiteeti samiin tun bareedina ajaa'ibaati. Wal qixxaattee uumamte, bifti isiilleen bifa ajaa'ibaatti, bifa gartee nama hin hifachiifne, bifa nama gartee hin jibbisiifneen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tolchee uume. Akkasumatti halkan kana ji'aan, urjiilee adda addaatiin Rabbiin bareechee isii tana uume. Waan tolee akka ajaa'ibaa tolfamee bareedeen Arabni muhabbak janiin. Muhabbak jechuun tolfamaa jechuudha. Walqixxaataa, sirriitti hojjetamaa. Tayyib. Wasamaa'i, samiin kakadde, dhaatil hubuki, saahiba bareedinaa kataate, takkaa'u saahiba urjiilee kataate, isiin tuni ta urjiin bareeffamte kataate jechuudha. Innakum, bar isin, lafii qawlin mukhtalif, jecha wal dhabaa keessatti tahoodha. Ee isin ifiifuu yaa warra Makkaa Muhammadira wal dhabdanii jirtan. Gariin keessan maraataadha ja'aan, gariin keessan walaloo if biraa baase ja'aan, gariin keessan kuni gartee oduulee manguddoo duriin deema jettanii, inni kunuu kafalfala itti godhame faa jettanii waa hedduu haasoftanii. Saniifuu jechi keessanuu wal dhabaadha jedhan Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kunuu badii teessanirra isin qajeelcha, karaarra jiraachuu dhabuu keessan isinii ibsa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ka isin nama Muhammadi dhufe hundaa'u jalan deemin jettaniini, qaalii isaa hin godhin jettaniini, kaan qixaaxxanii, kaan tumtanii, kaan ariitanii sodaachiftanii diin Rabbiirraa nama deebiftan, teessaniifuu karaa tokko hin jirtan jee Rabbi subhaana. Yu'faku anhu, Qur'aana kanarraa gara ni galfama. Man ufik, namni gara galfame, takkaahuu iimaana kanarraa gara galfama, diin kanarraa, Nabi Muhammad dhugoomsuurraa gara galfama. Man ufik, namni gara galfame. Ee namni isin gartee kijiba itti qaraatanii, balaa itti afuuftanii, itti kijibdanii, Muhammad jalan deemin jettanii irraa garagalchuu yaaltanii, qaalii keessan godhee irraa garagale, gara galfama silaa Rabbiin azalitti gartee garagaluu isaa fedhe yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yu'faku anhu, isarraa garagalfama. Man ufik, namni garagalfame. Ee namni gartee gaa isin daydanii kijibaan karaa Muhammad ji'u kana hin deemin jettanii irraa garagalchitan garagalfama. Yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qutila al-kharraasuuna yaa Rabbiin. Isin maaltu isin beeksisee Qur'aanni kun akka dhugaan tahin, Nabi Muhammad akka ergamaa kiyyan tahin maaltu isin beeksise isin? Ni beeytanii isin kijiba if biraa uummattanii ooftan malee ja'aan Rabbiin. Qutila, abaarame, al-kharraasuuna, kijibtooleen, warri kijibu, kijibdooleen, warri kijiba Rabbirra kaayu, warri waan hin jirre kijibee oofu abaarame ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu halaakaman, halaakame jechuudha. Sun gartee addunyaattis halaakame, jallatee jira, akhiratti illee tasaa adaaba jechuudha yoo osoo hin amanne du'e. Alladhiina, kijiboon sanuu, hum, isaan, fi ghamratin, wallaala keessatti, saahuuna. Dagamoodha je isaan. Dagamoodha. Dagatoodha isaan. Wallaaloodha. Wallaala kana keessatti ammaas akka humaan beeyneefitti hin beekanii, wahi beeyna je'anii yaa'anii, isaan sun wallaala isaanii keessatti saahuun dagatoodha. If quban qaban jechuudha. Sammuun isaanii hin dalaydu, aqliin isaanii waan takka illee achi ilaaltee hin agartu jechuudha. Yas'aluuna, bar ammaas ni gaafatanii, isaan kun ni gaafatan. Ayyaana, yoomi, yawmuddiin, guyyaan qiyaamaa ka ati jettu san yoomi jedhanii Nabi Muhammadiin, takaahu guyyaan qiyaamaa ka Rabbiin keeysatti halaakamtan, guyyaa qiyaamaa dhufa ka jettu kun yoomi, guyyummaan sunuu yoomi jedhanii kijibsiisuudhaaf, takkaahuu isaan kun gartee qishinaa godhuudhaaf gaafatanii je wallaala isaanirraa. Hoggaasa Rabbiin jeen gaa, yawmahum, guyyaan yawmuddiin sunuu, guyyaan qiyaamaa sunuu, yawmahum, guyyaa isaan ala naari, ibiddarratti yuftanuuna, qixaaxaman sani jee Rabbiin subhaana. Guyyaan sun guyyaa isaan qixaaxamanii bar, guyyaa isaan ibidda seenuu taa'anii bar, ka tumsaa tokkollee hin qabne, ka aanaa tokkollee achi hin qabne jaa Rabbal Aalamiina subhaana. Dhuuquu, akkana isaaniin ja'ama guyyaan sun. Guyyaa sun, guyyaa isaan ibiddarra waadaman sun, guyyaa isaan jahannam keessatti darbaman sun, isaaniin ni ja'ama: dhuuquu, dhandhamaa, fitnatakum, qixaaxa keeysan, haadaa, kunoo kun, alladhii kuntum bihi tasta'jiluun, ka addunyatti jarjarfattan sanii bar, ka addunyatti mataa haadha alwa'du in kuntum saadiqiin kayattan, mee baay'inummaan ati jettu kun eeysa jira, yoom dhufa, guyyummaan qiyaamaa kun yoomi, maali jettanii ka addunyatti gartee isin jarjarfattanii itti ariifattan san kunoo kana dhandhamaa jaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan xiqqeessuudhaaf, isaan xixuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikaan akkana isaaniin jetti. Tayyib, isaaniin jaamu guyyaa sun kaa'u khazinaa warra jahannamii ja'ani. Duuba Rabbiin eega gartee kuffaaroota dubbatee booda, warra qaalii isaa godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti aansee dubbate. Innal muttaqiina, warri Khaaliqa sodaate, warri kalaama kiyya qeebalee, Qur'aana fudhatee dhugoomsee itti dalage, ergamaa kiyya jala deeme, na sodaatee toltuu dalagee hamtuu irraa efeege, fi jannaatin, jannatowwan keessatti tahaadha, jannatowwan keessatti tahoodha, wa cuyuun, ammallee laggeen keessatti tahoodha, laggeen jannataa laga yaa'u kana keessatti tahoodha, ka fedhan irraa dhugan jechuudha. Aakidiina, fudhatoo haala tahaniin, maa aataahum, waan isaaniif kanne, rabbuhum, Rabbiin isaanii waan isaaniif kanne fudhatoo haala tahaniin, jannata Rabbiin dhaalchisee fudhaa je'ee ni fudhatan. Arjummaa isaatiin Rabbiin isaan kabajee jannata keessatti isaan qananiise kana qeebalanii irraa fudhatan. Innahum, bar isaan kun, kaanuu, ni tahanii, warri Khaaliqa sodaate kun, qabla dhaalika, osoo jannatan seeniniin duratti, muhsiniina, toltuu ka dalagan tahan. Duniyaa kana keessa gaafa jiran toltuu dalagan, salaanni isaan hin darbu, salaanni isaan hin dabru, ammallee akkasumatti badii takkallee hin dalagan, khayriin takka isaan hin dabartu, badii takka ittiin kalaa'an ittiin dhihaatan, waan Rabbiin jibbu hin dubbatan niis hin dalagan, warra khayrii dhihaatan, warra badiidhaa irraa fagaatan, warra toohidaatii toohida dhihaatanii toohida qabatanii dhugoomsanii qabatan, warra shirkiitii fi gartee shirkii hundaa irraa fagaatan jechuudha. Toltuu addunyaa tanatti dalagan jechuudha. Muhsiniin jechuun gaa toltuu duniyaa tana walumaa galattu jechuudha. Duniyaa tanatti toltuu waan dalaganiif achitti akkasii qanani'anii jechuudha. Rabbiin warra addunyaa tanatti tolatti oolee toltuu qabatee akhiratti illee jannatti seenu Rabbiin haa godhu. Eegas egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warri Khaaliqa sodaatu. Warri addunyaarra toltuu dalage suni maal akka dalagaa turan Rabbiin nu ibse. Maaliin akka jannata seenan, sababa maaliin jannata akka seenan Rabbiin nu ibse. Kaanuu barni tahanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, muttaqtoonni sun qaliilan waa xiqqo min alleyli halkanirraa maa yahjacuuna wanni isaan ciisan. Wanni isaan rafan halkanirraa waa xiqqo. Halkan kana irra hedduu ni salaatanii jechuudha. Halkan kana irra hedduu ni salaatanii jedhan. Takkaahuu halkan irra hedduu halkanii ni salaatanii, kan salaanne waa xiqqollee jedhan. قال ابن عباس رضي الله عنه: كانوا قل ليلة أو قل ليلة تمر بهم إلا صلوا فيها شيئا، إما من أولها أو من أوسطها. Akkana lee jedhan. Halkan xiqqaadha jedhan ka isaan keessatti isaan keessa salaatan malee hin tahin, awwala isii irraa takka aakhira isii irraa ka isaan hin salaanne waa xiqqoo jedhan. Irra hedduu ni salaatanii jechu. Isaan irra hedduu ni salaatan jechu halkan kanarraa. طيب, halkan waa xiqqoo isaan dabara malee halkan hedduu ni salaatan. Takkaahuu halkanumarraahu waa xiqqoo rafanii irra hedduu ni salaatanii jechu. Duuba kanaaf isaan jannata san dhaalan akhiratti. Halkan dhaabbachaa bulanii Rabbii isaanii kadhachaa, istighfaara godhachaa bulan jecha, araarama Rabbi irraa barbaadaa. وبالأسحار ammallee yeroo bariisaallee هم isaan يستغفرون araarama kadhatan je Rabbi irraa. Yeroo bariisaa, yeroo namni rafu san, yeroo namni hundinuu dagamee rafu san, isaan ka'anii wudu'atanii, Khaaliqaaf salaatanii, zikrii godhanii, harka jala qabatanii Rabbii ol tahe araarama irra barbaadan je. Tanaatu jannata san isaan naqee ja Rabbal Aalamiinaan. Nabiyyi keenya irraa akka dhufetti: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، ويقول: من يدعوني فأستجيب، يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa halkan leeylii gad bu'a jedhan. Halkanuma cufaa'u gad bu'ee gama samii duniyaadhaa halkanirraa hoggaa sadeen boodaa hafu. Halkan kana bakka sadii fuune, sadeen boodaa haafu jechuun من الساعة 2 فما بعد jechuudha. Sa'aa 2rraa booda jechuudha. Akka biyya teenyaa sa'aa 8rraa booda jechuudha. Halkanirraa sa'aa 8rraa ilaan gabariisaatti jecha. Rabbiin keenya gad bu'ee, eenyuun na kadhata kaniin kadhaa isaa isaaf qeebalu? Eenyuun na kadhata waan inni na kadhate kaniin isaa kennuuf? Eenyu araarama narra barbaada kaniin isaaf araarama godhu? Ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa jarri kun wanni akkanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana qananiisee, cadaaba duraa isaan baasee, jannata keessatti isaan badhaaseef, waan addunyaarra hanga jiran akka gaariitti Rabbii ol ta'e gabbaranii, isa jala kufanii, araarama isarraa barbaadaniif ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. وفي أموالهم ammallee horii isaanii keessatti ja warri Rabbi sodaatu san حق haqaa jiraa je للسائل kadhataa fi والمحروم kan kadhanneefis. Zakaa ta'uus zakaa ni baasan. Zakaa waajibaa ka Rabbiin baasaa jeen zakaa waajibaa ni baasan. Zakaa waajibaa malee illee rakkataa yoo argan ni furan. Nama waa kadhatu yoo argan ni kennaniif, ka waa kadhatu haqa godhate jechuudha. والمحروم ka ammallee waa kadhatu haqan godhatin, namuma rakkataa taa'ee naman kadhanne, ka Rabbii isaa qofa taa'ee kadhatu, ka gartee deemee naman cinqine, obsee taa'ee if qabee namarraa taa'ee kadhatu, kadhabe, hawaa takka illee hin qabne, hongawaa ka Rabbiin gartee human kananiif kanallee ni kannaniifi ija Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Addunyaa irratti illee rahmata walii godhanii, Rabbii illee rahmata isaanii godhe jaa subhaana. وفي الأرض yaa Rabbiin eegasii bardachii tana keessatti آيات mallattoolee hedduu jira للموقنين warra gartee Khaaliqa dhugoomsuuf. Lafa tana keessa bahara kana yoo laalte, bahara gurguddaa kana yoo laalte, Rabbi nu laafise, irra yaanee galla. Keessaa qurxummiilee adda addaa, kalluun adda addaa keessaa nyaanna. Faaya adda addaa keessaa baafanna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu godhe bahara guddaa kana. Sanii wajjin akka baharri kun deemee ilma namaa kana limsee lafa tana hin balleessine Rabbiin qabee taa'ee nurra. Gaarroowwan gurguddaa kana isaa uume qabee taa'an. Rabbiin mukkeen gurguddaa kana ka gosa adda addaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaatu uume. Waan kana nuti hin tolchine, Haaliqaatu uumee tolche jechuudha. Ammallee akkasumatti wanni lafa keessa jira, mallattooleen midhaan adda addaa ka bifti isaa adda addaa, dhandhammiin isaa adda addaa, bishaanuma tokko dhugee margi kun, bishaanuma tokko dhugee biyyee takkarraa midhaan bifti adda addaa, dhandhammiin isaa adda addaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkarraa oomishnu nu taasise. Kun hundinuu tokkichumaa Rabbii irratti nama qajeelcha. Addunyaan dura osoo guutuun osoo wali qabamtee muka tokko lafa keessaa magarsitee baaftee marga tokko magarsiisuu irratti hin danda'an jechuudha. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana jedhe ammas: وفي أنفسكم, lubbuu teeysan keessatti illee ammaas aayatowwan hedduu jira, mallattoolee hedduu jira. أفلا تبصرون, isa isin hin agartaniihi ni jira Rabbi subhaana. Rabbiin bishaanirraa nu uumee garaa haadha teenyaa keessatti ka ukkaamamnee hin duune, kaan dhiira godhee uumee, kaan dubartii godhee uumee, kaan gurraacha godhee, kaan adii godhee, kaan gartee dheeraa, kaan gabaabaa, kaan furdaa, kaan qallaa, kaan beekaa, kaan wallaala, ka ijoolluma dhumuu fi waa ka guddatee du'u hedduu. Rabbiin keenya subhaana wa ta'aala gaa ilma namaa kana waan addaa uume jechuudha. Dhagayaa godheef, agartuu godheef, mataa godheef, hafuura godheef jechuudha. Hafuuruma isaa kan akkatti seenee bahuus hin argu. Hafuura kana bakkas jiru qaama isaa kan keessaa hin beeku. Ruuhiin isaa tun bakka isiin jirtu hin beeku. Akkasii wajjiin sossoohee bobbahee gala jechuudha. Tana hundaahu osoo keessa galan laallee, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa namni silaa gorfamee mallattoo tokkichummaa Rabbi nama qajeelchu tanaan gorfamee karaa daandii Rabbiin nuu kaa'e kanarratti diriiree ni deemaa jechuudha. Lubbuu teenyaa fi shayxaanaa fi balaa duniyaa tana jala deemnee kasaarree halaakamne malee. السماء, ammallee samii keessa jira yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. رزقكم, rizqiin teeysan, roobni samii irraa bu'ee margi lafaa kun margee nyaattanii dhugdanii isaan jiraattan yaa Rabbiin. وما توعدون, wanni isin baay'ilama godhamtanilleen tawaabaa fi ciqaabarraa, khayrii fi sharriin, jannanni samii keessa jira jechuudha. طيب، فورب السماء, Rabbii samii uumeen kakadhe, والأرض, kadachii uumeen kakadhe jaa Rabbiin. إنه, qur'aanni kun, لحق, haqaa jedhe. Takkaahuu waniin amma isin odeeyse tun, rizqiin teeysan samii keessa jirti, wanni isin baay'ilama godhamtan samii keessa jirti, mallattooleen adda addaa waniin isinii hime tun, aayitowwaniin isinii ibse kun jaa Rabbiin subhaana, لحق, dhugaadha aja. إنه لحق, kun dhugaadha ja, dhuguma sani ja Rabbiin, hin shakkinaa, hin maminaa. مثل ما أنكم تنطقون, akkuma isin dubbattanii dubbii teeysan tana gartee dhugaa tahuu agartanii ija teeysan hin gartan kanatti wanni suni haqaa aja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkuma isin amma guu dubbattan dubbii teeysan tana wayii kijibsiftanii afaanin dubbattanii sagalee teeysaniin numa dhugoomsitanii bar numa amantanii, kana daran dhugaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, hin shakkina, hin maminaa jaa Rabbiin subhaana. Darsiin teenya ta'arraa insha Allah asirra dhaabbattii. Darsii dhuftuun amma walitti deebinutti. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.